Osoo naan hojiirra jiruu karaa immooti namni narratti bilbilaa biisii na godhaa jira. Akkamittiin osoon bulookii hin godhin akkamittiin ofirraa cufuu danda'a jettee kan na gaafatte obboleettii koo amma sitti agarsiisuu dhufeen jira jechuudha. Yoo ati bilbilte argachuu dandeessa yoo namni sirratti bilbile garuu si argachuu hin danda'u jechuudha. Karuma kanaan kara barumsatti haa ceenume. Immoo keessa galle egaa immoo keessa galle booda mallattoo piroofaayilii keenyaa yeroo tokkoof gadi qabna jechuudha. Egaa gadi qabne booda akkatti nu dhufa siiting isheettu kanarratti yeroo tokkoof gadi qabna jechuudha. Egaa gadi qabne booda piraayiveesii isheettu kanarratti yeroo tokkoof gadi qabna jechuudha. Sitti mul'ataa jira jedhee abdii qaba. Yeroo gadi qabne akkatti nu dhufa jechuudha. Egaa akkatti nu dhufa jechuudha. Hookaan kolmii kan jedhu kanarratti yeroo tokkoof gadi qabna jechuudha. Egaa gadi qabne booda akkatti nu dhufa jechuudha. Egaa akkatti nu dhufe booda jechuudha. Everyone jechuun namni kamiyyuu kan bilbila kee qabus kan hin qabne sirriitti bilbiluu danda'a. Kan lamfaa maay kontaat kan jedhu kan qabu kan lakkoofsa kee qabu kan atillee hin qabdu sirriitti bilbiluu danda'a jechuudha. Isa sadaffaarratti kaastaam jedha. Nama ati hayyamteef qofa jechuu kan sirriitti bilbilu. Isa dhumaa kana noobodii kan jedhu eenyumayyuu sirriitti bilbiluu hin danda'u jechuudha. Yoo ati bilbilte garuu eenyumayyuu argachuu dandeessa jechuudha. Kanumaafuu nama ati hayyamteef namni tokko yookaan lama yoo hayyamteef sirriitti narratti haa bilbilu yoo nama ana hayyameef qofa narratti haa bilbilu yoo jettee kan barbaaddu taate jechuudha. Ishee kaastaam jechuu kanarratti yeroo tokkoof gadi qabnee haa ilaallu jechuudha. Egaa gadi qabne booda akkatti nu dhufe jechuudha. Egaa akkatti nu dhufe booda jechuudha. Nama ati barbaadde asirratti hayyamuufii dandeessa jechuudha. Yeroo ati hojiirra jirtu akka si bilbilee si argachuu danda'u jechuudha. Yoo hin barbaanne garuu hundumayyuu noobodii kan jedhu kanarratti godhachuu dandeessa jechuudha. Namni kamiyyuu akkana argachuu hin barbaanne yeroo hojii yookaan yeroo tiktookii laayif irra jiru namni kamiyyuu narratti bilbiluu hin barbaadu yoo kan jettu taate noobodii kan jedhu kanarra godhachuu dandeessa jechuudha. Karuma kanaan eenyumayyuu akkasirratti hin bilbille yeroo ati hojiirra jirtu yookaan laayif irra jirtu eenyumayyuu akkasiin argachuu hin dandeenye karaa kanaan ofirraa cufuu jechuu dandeessa jechuudha. Siif galee jira jedhee abdii guddaa qaba jechuudha. Karuma kanaan barumsa dabalataa yoo barbaaddan yuutuubii koo mallattoo tiktookii jala jira jechuudha. Achumaan jala galtanii barumsa adda addaa irraa argachuu dandeessan yoo isinitti tole laayik sheer gochuu hin dagatina. Baay'ee baay'ee.